Jalallee nuuf deddeebi'uun kenna guddaadha. Baga nuuf dhuftee. Baga nuuf dhuftee. Yaa jaalallee nuuf deddeebi'uun. አልሐምዱሊላህ ላመስግንህ በጣም። Eeysattuu yaa habiiban, baga nuuf dhuftee marhaban. Baga nuuf dhuftee soomanaan ahlan wasaalan. Baga nuuf dhuftee marhaban. Baga nuuf dhuftee soomanaan anaa dhufuu shahrul qur'aan anaa dhufuu ati dhufnaa warri milkee silaa rafuu anaa dhufuu shahrul qur'aan anaa dhufuu ati dhufnaa warri milkee silaa rafuu galatorii rabbi biraa namaa dhufu. Yaa aboo, soomanni kabaranaa kun hedduu ulfaata abbo. Yeroo aduun hin seenne. Haay. Oduun timaan irraan seenne silaa bar. Awwa sila oduma tana eeguu hifadhe hifadhe. Ganama kanaa walleen. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Waa lafa akkan godhatu. Awwa deemna irraa asimma. Wayyaa wayii koo qabaa kun ejjeedasi. Anaa yaafuu beeltii dadhabsiifte. Salaamu alaikum yaa. Awwa deemee salaamtaa ta'e boodaa si ta'e soqaan nyaadhu. Amma waa takka hin danda'u. Wayyaa wayii koo qabaa quufaan sigiggoo qaba jettee Oromoon. Deemee si yaafuu ifuu dadhabee dhufee asimaa dubbiin na darara. Gag. Oo kana isbaa. Deem awwa namnummaan hoo na kofluun dhabu kan karaarra taa'u deemi. Yeroo akkamitti aduun tun ammallee seeniin isaa. Ay. Ay, aduun akkamitti seenan. Way aduun akkamitti seenan. Dhiiroo saame. Way. Rabbii jedhee Oh, golgolli sente qaqqabe. waliif irra taraa. Hoo aduun. Keessa hoo keessa. Ayo. Aduh, keessa. Kurang gege. Ah. Ashar ya. Awar deemuun tana. Guyyaa kana dhugaati onnee jette maal jette isa? Salaamtaa sin jedhu naa dhageessa. Oo, hin dhagaata saasa yoon dhagayoo jechuun beeku bar. Maal taate fe'ootidha? Aboo soomana halkan qaadiraan bule raakka jiru. Eda qaadiraan bule. Ati warra bule gaawoo. Ati warra ash godheetiin. Hai. Ati hin bulle os. Ani ittiin bule gaa'iboo nama soomana irraa ijaa qabu walleen ta'uun dhabdu jedheen salaamtaa Haa, kan lakki. isaa hin jeenyu Hijaa miti jechuutti hin hijaa jira. sitti fakkaatin ati hoggasan sirraan hijaa qabasi fakkaattee mi? Lakki soomanni laal na laaffiseetiin beelaa kun laaffiseetiin us tabiraatiin sitti osoo jimaa kana qabuutiin hiraabaa yaadannee sin jiru hiraaba hiraabaa. Dhiifama gaa akkas taanaan. Magaame dhiifama magaa maqaan kee eenyu sin jaan? Maqaa kee eenyu naan jedhan? Jamaa eenyu sin jaan maqaa kee? Maqaa kee Abdullaahi naan jedhan. Abdullahi keenya ah Abdullahi Ayya. dhiifama. Dhiifama. Dhiifama gaa. Dhiifama. Dhiifama. Yeroo ati akkas. Akkasi gaa Abdullahi keenya Abdullahi jettee mi? Soomaninis gaa furaanis keessa gaa. Laal amma saatan achi dabarraan beekaa. Distii fi namaa walitti hin garagalcha. Ajaa'iba qabda. Dubbiin beeku haadha. Hayyee mee amma keetiin achi deema. Keetiin furaan keessa taayaa nagatti. Yawa. Nagatti. Assalamu alaikum. Jirta. Nagaan. Fayyaadha. Fayyaa. Akkana. Akkaana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wayyeeta. Nama jirra wallahi. Ajaa'iba. Tawa. Nagaa haa. Awa mirkana haa. Akkaana wallahi. Somana kam jaa? Bareedaadha. Hayo. Fataa sooman. Waa ajaa'iba rabbi. Tammoo karra teessa immoo. Kararra teenyatuma gabaasuma ol deemtuun Awa Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Bar kararraan tattaa'inaadha. Yoo karra teessan akka karaa kennaa fidee bar. Haqa karaati. Eh. Haqa karaa hoggaa jettu gaa hayna karaa akkami? Hayni ilma namaatu nu dhibee isaa karaa nutti ooftaa. Laal hayninis karaa gabaabaa hin dhageenye. Hin dhageenye. Haqa karaa jechuun hogguma karra teessu. Ijatee tana qaqqabattee ilaalu. Waan dura ta deemtu jala oggaa akkana jechaa deemte akkana xaqqasaa deemte rakkoo dhalaa dubbii waan guyyaa kana dalagatte guutuu keessaafummaa isaan jiru tun soomana waan taateef waan guyyaa kana carraaqqate guutuu ati balleessuudha ta'a. Yaa ilma. Eh? Haaree fidde wallahi. Hayya saniif ka haqa karaa kana kennuun sirra dirqama ta'a. Maal gaduma ilaalaa jirtaa miti osuma taa'aa jirtu. Maaliin gallaala wanta gad deemtuu fi ta'ol deemtuun laalaa oole. Akka misoomanni kunoon irraa bada hoggaan akka laalaa oole. Xiqqaa guddaan maal laalaa beeka. Aboo soomana kee karaa kana deemi abdatu godhi boo. Abdatu godhi soomana kee karaa kana. Abdati. Abdatu godhuu qabda. Akkam jechuudha gayaa. Hayya. Soomana kee karaa kana qadumoosa yoo baaste malee. Hayya. Akkana ilaalaa jirtaa barra achis yoo baas deemu si harkeetiin. Oo xiqqollee waa walitti himuu sirrii dhageessite as godhe. Oo narraa laayitee maal yaa onatti himta. Mee? Narraa balleessa. Lakki soomana kana bara malaal feerii walii dhaabuun isaan jirtu soomana waan taateef. Amma yoo maal faa godhamee toobaa naa deebi'a. Har'a laalaa oolee ganaatti hin deebi'u. Toobaan hin godhamee akkamittiin toobadhaa? Ati beektaa hoggaa laaltu sana guutuu laal tarma duraatu akka malatti ilaaltee miti. Dhiisuu yoo qabda taraa booda. Ati of beektee ilaaltu duraatu hin fixanneettee irra deemtee ilaalta beektee of dandee sana. Yoo tokko hin beekamu guyyaa hin dheeraa dhumaan. Akkam tol deemtu itti gad deemtu qasaroo ooltee. Akkana hin dabarreen hin jiru. Iddoon ganda kanaatti akkana hin dabarre. Allah Allah deemtuu fi gurraatti gabaan deemtu suma beekaa jiru. Soomanni akkatti ooleen kun akkam islaama? Hoo soomana gaa beene garuu ta soomana keetii tanaarra. Ulamaa bira faa dhaqiti. Gaafadhu saaba kiyya anta soomana kee tarraa tana keessan galummoo. Yoo deemeetiin gaafadha gaa sheekotiin hin jirti. Sheekotii tana yoo gaafatte malee. Saahiba kiyya galatoome. Hayyee hayyee taate waa. Nagaan ture haa. Hayyee hayyee saahiba. Akkam jirtu fayyaan?